wal dorgommin kubbaa miilaa guddattootaa fi gareewwan Adaamaa fi naannoo ishee irraa hirmaachisee qopheessummaa waajjira dargaggoo fi ispoortii bulchiinsa magaalaa Adaamaatiin dorgomamuu eegale. Gareewwan guddattoota kubbaa miilaa sagantaan akka kanaa qophaa'uun akka isaan fayyadu dubbataniiru. Dargaggoonni bakka hin taane oolurraa akkanatti dhufanii asitti kubbaa daawwatuudhaan taphatuudhaan dabarsuu wayyaa amma gannallee waan barnoonni cufatellee bakka hin taane oolurraaf as dhufnee kuwaasii taphatuudhaan. Kubbaa taphatuudhaan dabarsuu wayya bareedaa kanaatti wayya. Carraa guddaadha nuufis laallamnee iddoo guddaa biyya keenyaaf dhaabbachuudhaa fi milkaa'ina kan ittiin argannudha. Asirratti ilaalamanii iddoo akkaadaamii adda addaa seenuu waan danda'aniif carraan kun baay'ee gaariidhaan jira. Itti gaafatamaan waajjira dargaggoo fi ispoortii bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Mulugeetaa Qaabatoo kaayyoon dorgommii kana qopheessineef jedhu. Yeroo amma keessa jiru ganna kana dargaggeessi yuunivarsiitii irraa dhufe manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa sadarkaa lammaffaa. Waggaa guutuu barnootaadhaan sammuu isaanii karaa adda addaatiin cinqii keessa ture sun gara ispoortii kanaatti as bahee tokkoffaa oolmaa hin taane akka hin oolle lafa malle akka hin oolle lammaffaa immoo ispoortiidhaanis qaamni isaa akka cimu umurii 13 gadii 15 gadii 17 fi 17 olii jennee sirriitti ogeessi adda calalee jira jechuudha. Barnoota laalee jira. Fiizikaalii isaanii ilaalee jira. Waa hedduudhaan ogeessi calalee jira jechuudha. Argannee jira jechuu hin dandeenya. Inni biroo ispoortii boruu kana uumuudhaaf ispoortii boruu kana cimsuudhaaf guddattoota irratti hojiin amma hojjennu kun galtee olaanaa akka inni ta'uu danda'u yaadneeti jechuudha. Kantiibaa itti aanaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Mulaatoo Dhibbaa sagantaan akka kanaa dhaloota dorgomaa fi fayya qabeessa ta'uu keessatti ga'ee olaanaa qaba jedhan. Dorgommii asitti gaggeeffamu keessatti hirmaannaan keessan guddaadha. Dhaloota fayyaa qabu, dhaloota dorgommii qabu, dhaloota jireenya isaaf biyya isaaf yaadu uumuudha. Jaalala biyyaa kan qabu uumuudha. Hogganaan biiroo dargaggoo fi ispoortii Oromiyaa obbo Maatiyoos Sobboqaa ispoortii Oromiyaa guddisuuf guddattoota irratti hojjechuun barbaachisaa ta'uu dubbataniiru. Ispoortiin keenya kan inni cimuu danda'u yoo ol adeemaa irratti sagantaa leenjii guddattootaa irratti hojjenne waanta ta'eef xiyyeeffannoo guddaadhaan guutummaa Oromiyaa keessatti ganna kana keessa hojii guddaa hojjennee dursa kenninee kan hojjennu sagantaa leenjii guddattootaadha waan ta'eef kanarratti xiyyeeffannoo gootanii naannoon keenya guutummaa keessatti akka hojjetan waamicha koo dabarsuun barbaada. Addatti immoo bulchiinsi magaalaa Adaamaa ganna kana akkaadaamii kan daraartuu tulluu dargaggoota taalentii addaa qaban baay'ee ciccimoo ta'an gosoota ispoortii adda addaatiin keessattuu kubbaa miillaadhaan atileetiksiidhaan galchuudhaaf ji'oota itti aanan kana keessatti ji'a tokkoof walakkaa kana keessatti hojii dargaggoota dandeettii addaa qaban filachuu hojjenna waanta ta'eef dargaggoonni magaalaa Adaamaas kana hubattanii qophii gahaa akka taasistan waamicha koo dabarsuun barbaada. Waldorgommiin kubbaa miilaa guddattootaa umrii 13, 15 fi 17 gadi kun gareewwan 51 kan hirmaachisu yoo ta'u ji'oota lamaaf itti fufee gaggeeffama.